Keeniyaa irraa. Dargaggoota xixiqqaa tokko kan bakka san jiruu fi Sheekh Alii Jimmaa faa Rabbi jazaa isaanii haa kafalu. Ijoolluma muraasa jirtu kanaatu tafsiira irraa ila Abii Daawudii qaraama kitaaba kana jiru. Marhal dooruma ilmiiti bara. Ila Abii Daawud. Keeniyaa irraa bakka kun. Nutillee biyyarraa tilifoona gurra qabadheetiin hafarsaa ture, muka jiidhaa shidaa ture. Anuutu. Muhaadaraa konferensii tilifoonaa. Eenyutu teknooloojiitti irra dhiyaata? Ana ka Dirre muka jiidhaa shiidu moo ka Jiddaa fi Makkaadhaa kana teknooloojii irra dhiyaata? Waliin laala. Gaaf tokko Siyaatil jedhanii, Ameerikaa kutaa Siyaatil jedhan, muhaadaraa goonee uummanni waa na gaafatan. Mee wahuma ulamaa'iin Oromoodhaa nuu dabarse, Islaamaaf godhe nuu himinaa jedha. Waa'ee amantii ilaalchisee kitaabuma tokko kan nuu katabe tokkicha ishee umarra akkana yoo taate, akkuma itti Rabbi beeku, akkuma itti diin keenya barannu, wahuma nuu gootan tokko ni jiraanaa jedhan. Mee ta dabartee mee fuuluma duraa niyyaa qabdanii. Deebisaan kun laal wurkaa asirraa na fide. Lakki, ulamaa'in durumaan dabarsinee jechuun, humaan katabne jechuun zaahira dhugaa. Humaan beekanii jechuun ammoo nama dhiba. Piroogiraamii. Beekuu fi katabuun adda adda. Duuba hangaa yeroo saniif waa goggodhee ufumarran dabarsee maal naan jaan, duuba dhagaye jedhan. Atummaan kun uumee dura. Atummaan kun waan takka, waan amantii laalchisu takka atummaanuu ummataa godhii jedha atummaan. Gaafin har'a asitti an deebisaatti dhabe sun Rabbi birattis ka'uu teessa. Itti rakkachuu teenya. Gaafin tun ni kaati, itti rakkatuuf teenya. Namni deebisaa sii qabu hin jiru. Takkaa taariika Islaamaa keessatti ulamaa'ii Islaamaa ka bu'aa mataa isaa jala goree uummata isaa deebise. Seenaan hin katabne jee qara'aa taariika ulamaa'ii kana, kitaabni as ciisa. Nuti nu bira ni hin jiru. Namni namaaf jira. Mush ulamaa'ii hayyuun uummata tokko uummataaf jiraata malee mataa isaatiif hin jiraatu. Namni namaaf jiraata. Namaaf rakkata, namaaf du'a, lubbuu kenna. Jiruu isaa bareedduu silaa gammaduu fidu tana gammachuu dhabatu nama isaatiif jechuudha. Hundi itti gaafatama nurra jiru. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nama bakka lama baase, yaa akhi, warra qaatiluu aw idfa'uu jedhe. Pirogiraami qaatiluu aw idfa'uu jedhe. Yoo waa imaama fuuldura gatteessee lola seenuu, yoo ammoo deeggarsa kennu, pirogiraami jabhaa amaamiyyaa keessa illee yoo seenuu dadhabe deeggarsa kennuu qabdate. Haya, biyya teenya keessa daawaa jira, qaraatiin jira, maal deeggarsa godhu nuti? Akkuma yaadattu deeggarsa hoggaan jiru maallaqa hin deebina. Bakka maallaqaan jiru waan akka maallaqa irraa haasa'uu hin jiru. Mee akkuma yaadattu maal goone nuti? Nuti kun ganda qabna. Ganda irra dhalanne qabna. Halaawaa dur attayyaanatti karaane qabna. Ta'aana oolatti karaane qabna. Nuti hundi jarra kun. Halaawaan sun jirti amma bakka. Ta dur attayyaanatti karaane. Ta'aana oolaa sun. Biyyi nuti eenyu immoo biyya khayraanni irraa maddee duniyaa guutuu wal ga'e duuba. Halawaa teenya ta Quraanaa san ga'ee ta attayyaata san. Eessa karaatan isin attayyaatu? Eessa karaatan? Eessa karaatan attayyaatu? Jarri attayyaata eessa karaatan? Afaan salaataan beektu, afaan salaataan? Afaan salaataa eessa karaatan? Halawaa itti qaraan santu jira. Halawaan sun akka jirti. Waan biroo dhiisa. Halawaan sun bakka deebitee. Asitti namni tokko qorqoorroo zingoo 50 yoo bite, ganda isaanii, ganda isaanii muka ofiif qaba, horofa ofiif qaba, ogeessa ofiif qaba. Kan ofirraa zinguma 50 riyaala 1000 ergitee fate amma haa jennu, amma yeroo ammaa kanatti. Kan ofirraa qarshii 10,000 biyya teenyaa yoo ergite zingoo 100 bita. Gandi kun ogeessa ofiif qabaa, dalagaa hunda ofiif dalagaa, qorqoorroo bahee irra dhawataa, halawaan deebite moo hin deebine? Laaftutti. Ganda biroo dhaqinaa keessanu halawuma teessan ta afaan salaataa san. Kabiira tokko ganda keenya keessa jira, quraana karaa isa. Takkaa hoggaa hujjaanyi dhufe koofiyaa mudawwaratti kennineefi. Waan biroo dhiisi biraa xiqqoo mudawwara keenya kamanatti xiqqoo jiru namni jiraame takkaa deeggarsa goonee abadan. Laala raareen bal'oo namuu sharrafuu danda'a. Hin goone hin goone. Amma akka ormi keenya baanu isin waqasuu fi bara. Yaadachiisuufi malee Akkuma jiru dubbate. Isin odoo jettee bareedu. Akkasi. Kanaafuu ummanni sun, ummanni reefu irraa haasa'u sun, madrasaa duniyaan irraa ajaa'ibduun magaalaa Kombolcha ijaarame. Eenyu ijaare? Warra Minisootaa ijaare. Madrasaa ajaa'ibaa magaalaa Haramayaa ijaarame. Eenyu ijaare? Warra Minisootaa ijaare. Amma kaniin proogiraama dhagaye galamsoo ijaaramuu ta deemtu imaamarra ka jiru ormiin qophaawee atilleen gaafa ati galti itti sharra kiyyanii asin naa dawwalan dhiyoo tana ijaaramuuf deemtichitti yoo rabbi fedhe inshaallah. Eenyu warri waan kana godhaa jiru? Warra biyya kaafiraa jiran jedhu. Idan waliin jiru fedhu aalama lamaan kana waggaa walitti mazzannee laallee nuti uf dagachuun nu dhufe waan birootiin. Caayaa bareeda namni ufii beela, namni ufii quufe, namni beela'u ni jiran se'u jedhan. Akkatti beelawaan nyaatu ka quufe taajjaba jedhantu. Itti beelawaan nyaatu namticha quufa qabuuf jajiinsa jedhan. Caayaa jala uf hin daganne, akka uf hin daganne haa hirribaa kaanuu isin. Namni silaa ummanni qabu as jira mee jarrabaa ummata kana hunda laale. Nama ummanni ni qabna jee lakkaa'urraa ummanni kun. Maalumaatu aayyoo balaatti buuse? Hortee dhabde, hortee bira agama. Hortee nama quraana illee qara'uu dhabde, nama quraana namaa qara'uu jennee dur biitanii nama ijoollee quraana kennan sanillee dhabde haati ta'e. Inni akka yaa'een hafe. Kanaafuu nama kana hunda har'a biyya galche jechuu kiyyaami sagantaan xiyyaara. Namni as jiru kun quraana biyya jiru san, afaan salaataa san, da'waa jirtu san, khabiira ganda isaanii jiru kajoollee har'allee aana oomna qaraa isaa jiru san deeggaruu ni danda'an jaasuma taa'ee. Ummata biroo ka biyya teknooloojiin guddate keessa jiru karaa barbaachisuun as taa'ee dhaamsaa dabarsuuf danda'an jedha. Nama dubbatee nama quubsuu isin keessa jira. Haasawee haasaa quubsuu jira. Halaalalaalcha toluu jira. Ka ilmii fassaru sallallahu alaihi wasallam jiru irraa bareedduu jira. As ciisa namni kun hundi. Dilli reefu shaafiin akkana baysee yaasuun isaa fi isaan lamaan sheekutiin keenya kun baysanii yaasan sun nama birootiif gorsa. Karoo karaame. Laakiin isin kanaaf haasawa ta'uu ni mala. Nama biroo tokko immoo gorsa. Nama isin kana amma isin hiriyaadha. Yeroof itti kofluun ni mala. Laakiin nama birootiif gorsa ta'uu mala dhaamsi kun. Kottaa as baanu biyya teenya waan tokko jira, zimmitaa isa sabar jedhanii calleessi banyaa ibiqaa waan jedhan banee ibiqaa karoo karaa dhaaddannoo karaa jira, warra eedistu akkasii dhaaddata ture. Calleessi haa cabuu jedha as booda. Kota calleessi haa bira dabarru jechuudha. Banyaa ibiqaa jechuun numarra haa dhaabbatu jechuudha, wanni kun nu bira akkam kun karoo karaa ofirra dhaabnee har'arraa kaanee waan biyya keessa jirus karaa barbaachisu dhaamsa bareedaadha gorsaan kaasita bareedaa tokko yoo waraabdan isin amma namni asii irraa dhaggeeffatu hin jiru, laakiin nu biratti yoo achi ergitan heddummeessanii nama 100 dhaggeeffatu. Nama tokko nu heddummeessaa bakka takka yoo jechuun isaanii hedduu heddummeessaa ture. Karoo kanaafi biyya keenya hoggaa dhagee dhaggeeffatoota harkatan. Karoo kanaafi dalagaa Qur'aanii qarreefu isin buusuun dalagaa. Namni tokko isin keessa ganduma isaa yoo nurraa danda'e halawaatti nurraa ijaaree qur'aanas nurraa itti geessee ganduma isaa nurraa danda'e hin hafe namti kisu rabbii fi nama biratti illee namni akkasii hin jiru galataa. Kanaafuu raaree tanatti deebinee warra akkanaa kana kanaan gargaaraadha. Ummata keenya biyya adda addaa biyya faranjii keessa jiru ka shahaadan akkamii baana juusan. Shahaadaan ilmoo xixiqqoon sun shahaada sodaachifti. Warra shahaadaan akkamii baana juusaniif dhaamsa dabarsuu karaa laafaa yaa akhi karaa baaltoo kana cufame banaa karaa kana. Nam tokko tokko warra khibraa qabu as keessa ciisa. Karaa kanarraa raabsii adda addaa darsii ilmii kennuu danda'u lamaan keenya isin hundi dhaamsa dabarsuu dandeessu. Orma sanilleef deeggarsa. Biyya Makkaa Madiinarraa dhaamsa isinii dabarsina yoo jedhu subhaanallah wahii har'a bu'aa jirtu fakkaata. Kanoo kanaafi dhaamsi nuti dirqabarraa hafarsinuu fi kan Makka ta'anii hafarsan tokko miti. Kana mahbatul wahii maqumti siitu takkittuma Makkarraa mahbatul wahii jechuu baatu urjii buusa waan. Nama meeqa gurra isaa adda banata. Kanaafuu karaa kana haa deebinu akka.